Waqayyo gooftaa maccaatiif galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo kum lamaaf kudha jaha waan baay'ee keessatti gargaarsa hedduu nuuf godhee harka isaan baatamnee gargaaramnee akka lakkoofsa faranjitti 2017 immoo dabarreerra. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Wanta gurguddaan wanta ulfaataan biyya keenyarraa saba keenyarraa wanti hadhaaf jibbisiisaa hedduutu ture. Seexanni kana caalaa yaadayyuudha. Waaqayyoo immoo kana hunduma isaayyuu waan seexanni yaadayyuu hunda isaa waaqayyoo akkan hojjetamneetii fi karaa hedduudhaan lolee mo'ateeti jechuudha. Ammas taanaan 2017 keessa immoo waaqayyoo ammas biyya keenyaa fi saba keenyaa fi guutummaa Afrikaadhaa fi guutummaa biyya lafaa fi waaqayyoo amanamaadha. Kadhata keenyaa waaqayyoon kadhachaa waaqayyoon hin eeggannaa waaqayyoo immoo hin hojjeta. Ammallee taanaan kadhachuu keenyaa. Ittuma fuunee kadhachuu qabna. Akkuma 2016 keessa waa'ee biyya keenyaa, waa'ee saba keenyaa kadhachaa turre kiristaanonni hundi kadhachuu qabna. Ammas itti fufnee jechuudha. Amma waaqayyo waan tokko godhutti kadhachuu keenya gargar hin kunnu. Waliin kadhachuu ofii keenyaa mana keenyatti kadhachuu gargar kutuu hin qabnu jechuudha. Maaliif amma waaqayyo jijjiirama fidutti maal jedhe Ermiyaas waaqayyo amma nuyi yaadutti iji koo imimmaan dhangalaasa jedhe. Iji Ermiyaas imimmaan dhangalaasaa ture saba Israa'eliidhaaf saba rakkataa ture saba jajamuu dideefis saba jajamuu didee saba waaqayyoonis rakkise boojeemee gara biyya Baabiloonitti akka inni deemu kan godhame saba Israa'elii waaqayyo jibbee miti ajajamuu diduu isaatiin kana godhe malee waaqayyo yeroo hundumaa nama barsiisuuf jedhee malee nama balleessuudhaaf nama jibbee miti nama jaallatu iyyuu immoo adaba waaqayyo jechuudha. Kanaafi waaqayyo saba keenya hin jaallata biyya keenya hin jaallata biyya keenyaaf saba keenyaaf waaqayyo ammas immoo 2017 keessas waan guddaa tokko waan dinqisiisaa tokko biiftuu guddaa tokko biiftuu ifa baatu tokkoo fi nagaa qabu tokko akka inni baasuuf karata keenya ittuma fuunaa galanni waaqayyoof haa ta'u. Haa ta'u malee har'a waan tokko irratti akka dubbadhu keessa koo jira sagaleen waaqayyoo waa'ee waan goonu hafuura qulqulluudhaan gochuun akka nurra jiraatu waan hundumaayyuu jechuudha. Wanti goonu kiristaanni maal godhaa kadhannaanii hafuura qulqulluun ta'uu qabaa wanta goonu hundumaa hafuura qulqulluun gochuu qabna jechuudha. Yoo tajaajillee hafuura qulqulluun ta'uu qabaa yoo tajaajilamuu barbaannee hafuura qulqulluun ta'uu qabaa dubbii waaqayyoollee hafuura qulqulluudhaan lallabuu qabna waan goonu hundumtisaa jirbeeffachuun keenyaa kadhachuun keenyaa faarfachuun keenyaa galata waaqayyoo dhiyeessuun keenyaa hundumtisaa hafuura qulqulluun ta'uu qaba. Keessumaan barri kun hafuura qulqulluudhaan yoo ta'e malee rakkisaadha danqaadha. Ifa fakkaata dukkana of keessaa qaba. Sirrii fakkaata sirrii miti hafuura qulqulluudhaan garuu wanta hundumaa sirreessuun hin danda'ama. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Kanaafarraa dubbii waaqayyoo kanattuu dubbifatin duraa nan kadhadha. Waaqayyoo galanni fulfinni guddaan siif haa ta'u. 2016 keessatti yaa waaqayyo wanta ture hundumaa keessatti humna keetiin mo'attee. Mo'icha keetii yaa waaqayyo gargaartee immoo gara 2017 nu dabarsuuf guddaan si galateeffadha. Waaqa irratti lafarratti ulfaadhu. Maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin barri kun immoo barri 2017 kun immoo bara hadhaanni 2016 keessa ture darbee seenaansaa jijjiiramee seeraansaa aareeffamee seenaan biyya keenyaa seenaan saba keenyaa haara'ee amma kana booda sagalee gammachiisaa fi sagalee gammachuu of keessaa qabu dhageenye. 2017 kana keessa immoo waan haaraa dhageenye wanta addaa dhageenye wanta ati hojjette keessatti gammannee warra dabarru akka taanuutiif warra si wajjiniin hafuura qulqulluudhaan gaggeeffamnu akka taanuutiif maqaa Yesuusiin nu gargaara. Dubbii sagalee keemmo amma gannuu dhiisi. Dubbiin sagalee keetii fayinaa dubbiin sagalee keetiidha jireenyaa dubbiin sagalee keetiidha yaa waaqayyo gooftaa san jiraanne fuudhee jiraachisuu danda'a. Dubbiin sagalee keetiidha du'aa kaasuu danda'a. Dubbiin sagalee keetiis harcaa walitti qabuu danda'a. Dubbiin sagalee keetiis caba suquu danda'a. Dhukkubsataa fayyisuu danda'a. Duudaa dhageessisuu danda'a. Gogoo qajeessuu danda'a. Dubbii sagalee keessa akkasii kana sabni hojjetu akkasii of keessaa qabu kana maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoos natti dubbatu ergaan seexanama cafurri hamaan immoo inni kana jibbu qilleensarraa maqaa gooftaa keenya maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u ulfinni kee haa mul'atu. Maqaa Yesuus Kiristoos anis garbittiin kee sagalee kee tokko ituu irraa hin hir'isin tokko tuun ittiin dabalin dhugaa kee duwwaa kan dabarsuuf maqaa Yesuus Kiristoosiin ati yeroo kanaaf sa'aatii kana arraba koo tuqi
ulfina keetin derbi warra dhagaani fayyina jireenya akka ta'u wanti godhamu hundumtisaammoo ulfina akkasiif ta'uuf maqaa yesuus kiristoosiin yeroo kana surraaf simboo deddeebi'i ameen galanni waaqayyootiif haa ta'u waaqayyoo inni nuyi waaqeffannu waaqa guddaadha waaqa beekaadhas waaqayyo beekaadha jette aannaan waan hundumaaf waaqayyo beekaadha kanaafi raajicha zakkaariyaas boqonnaa 4 lakkoofsa 6 irraati nan dubbisa maqaa waaqayyooti yommus ergamichi ergaa isaa waaqayyo biraa dhufee zerubaabelitti akka ani dubbadhuuf anatti hime ergamichis afuura kootiin malee humnaan miti aangoodhaan miti kan jedhu ture kanas waaqayyo gooftaa maccaatu dubbate jedha lakkoofsa 6 irraan dubbise boqonnaa 4 raajicha macaafa raajii Zakkaariyaas galanni waaqayyoof haa ta'u asitti dubbiin waaqayyo kan inni nu barsiisu Zerubaabel mana qulqullummaa ijaaruudhaaf ka'e gaafa Zerubaabel mana qulqullummaa ijaaruudhaaf ka'e qophaa'ee dhaabbatee hojii waaqayyoo hojjechuudhaaf of kennetti gaarri guddaan dhufee fuuldura isaa dhaabbate. Gaarri guddaa fuula isaa dura dhaabbate kanatti immoo waaqayyoo dubbii guddaa itoo nuti gaditti arguutii argina. Ergamaan waaqayyoo gara Zakkaariyaas raajicha Zakkaariyaas dhufeetii dhaqiitii Zerubaabelitti dubbadhu jedhe. Maalitti dubbata? Afuura kootiin malee humnaa miti jedhetti mi jedhe. Afuura kootiin malee humnaa miti jabinaan miti iddoo kanatti Zerubaabel keessatti wanti waaqayyoo arge ture jechuudha. Waan attamii keessatti arge humnaa fi jabinaan ituunni tarkaanfatu arge jechuudha. Humnaa fi jabinaan tarkaanfiin Zerubaabel godhee humna tokko goonee jechuudha. Kanaaf waaqayyo ilaaleeti baay'eetu ni dadhabu arge jechuudha. Humnaa fi jabina jechuun gaa namni humna qabu hundasaa qabeenyaa kan maallaqa ta'uu danda'a horii itti baasuu danda'a kan biraanii humna of keessaa qabullee baasuu danda'a. Namni tokko waa ol fuudhuuf annaa ta'e humna isa barbaachisa. Namni tokko bakka biraarraa gara ofiisaatiitti gara bakka biraarraa gara kana fiduudhaaf yoo barbaachise maal isa barbaachisa birrii isa barbaachisa. Kanaaf Zerubaabel kan inni hin goone hin turre jechuudha achi keessatti. Haa ta'u malee gaarri guddaanii Zerubaabel duraa dhaabatee ture. Kanaafuu waaqayyoo sagalee isaa ergamaa isaatiin sagalee isaa gara Zakkaariyaas raajichaatti ergu argina. Maal kan jedhu ture sagalichi? Sagalee attamii ture? Sagalee afuura kootiin malee jedhu ture. Humnaaf jabinaan miti. Yaa Zerubaabel humnaaf jabinaan miti. Yoo lakkoofsa 7 irratti deemne ilaalle gaara guddaa isa dura dhaabbate kana waaqayyo haasofsiisu argina jechuudha. Firoota tokko bara kana 2017 dhugumaan isinitti himaa jiraa afuura waaqayyootiin malee waamuwwan rabuu hin dandeenye. Ijaaruudhaa fi afuura qulqulluu nu barbaachisa. Zerubaabel mana qulqullummaati kan inni ijaaruudhaaf ta'e. Haa ta'u malee jalqabni isaa haa ta'u malee yaaliin godhe isa jalqabaa humnaaf jabeenya ture. Waaqayyo garuu hin ta'u ittiin jedhe. Afuura kootiin jedhe waaqayyo. Har'a waa baay'ee yaaduu dandeenya afuura qulqulluu malee afuura waaqayyoo malee kiristaanonni. Kan mana keenyaa ta'uu danda'a kan waldaa keenyaa ta'uu danda'a kan ofii keenyaa ta'uu danda'a kan jireenyaa lubbuu keenyaa kan foon keenyaas ta'uu danda'a. Humnaaf jabeenyaadhaan waa baay'ee yaaluu dandeenya Akka sagaleen waaqayyoo asirratti nu barsiisu garuu humnaaf jabeenyaatiin miti afuura qulqulluudhaan afuura kootiin malee jedhee humna dubbatu har'a firoota koo afuura qulqulluun malee waa gochuu hin dandeenye. Afuura qulqulluun maaliif waldaa kiristaanaa keessatti maaliif kiristaanaaf barbaachisaa yoo jennee
akan ni berbaju su uftai su setuju bate, ya robi ya lah baru tu. Ya robi yang jadi bertotot teman jadi bate, afur aku kuluni sini tu fajar. Nuf si cint fajar nato untan ini nuf fajar aja cura. Afur aku kulun fajar aja cura. Baru ergamota ti, oji ergamota, bukunna lama rati ini bu esuni harali hujat aja aja cura biarlah fara. Yo atam itu hujat aja aja nego uftan Yesus gawa asbiarlah fakan roturi, malifis asini wajaja ini nuf bate. Nukta Yesus gawa ni biarlah fakan keturu Yerusalem kisah nukta Yesus jiracun Yerusalem majra jecura. Yesus Kristus yar kujra tana yar kuma jira jecura. Har agar wafur kul kulun rasmi biya unduma kisah jira jecura. Afrika kisah jira Eropa kisah jira jecura. Kau tu ma biarlah fara wangela rasah jira yakin mu wangela lalla wajra jecura. En afur kul kulun. Nama jad jebi sah jira afur kul kulun. Mana mana tiada jad jebi sah jira afur kul kulun. Waldo tak kerjakanah, hundum aje seperti raf sami mulut aja dapat kurkul dulu, dubbat aja dapat kurkul dulu. Kenapa kurkul dulu? Kerjakanah tu kofin berbaju sah. Kenapa? Harus tau. Zerbabel itu serubbat yang ruwah itu mana? Nufisi kan berbaju somali dah, apur kurkul dulu berbaju sah. Frawa kayu yang gigi pemuka mana? Gigi sah apur kurkul dulu dah, wangun kecua mana cula. Hujan jebinya ampekum sah, mana jenis potensial mata kini ada angkani. Hendak tapan na inna tae. Potensial ikan nuken, begum sahkan nuken, wakayu meti ecchan jalan meti, wakayu tu nuken. Atau malay, begum sahkan nusana si, potensial ikan nusana si, yad mau wakayu kesa galu kamna malay, begum sahko bat kaban nukaban ne, dan detik kaban nufran ne, ismano jenne yo jenne, afurukul ulung kesa injuru yate e dua da. Malif, zero bapil bayi dan kamera, bayi terakkadera, wakayu sahkan alkira, dan kamu sahkan abu sahketi, kani ergema saat ini. Ger raja cahati segala ini nama kena berbaju kemu, ger garsaf kena nama kena berbaju su afurakur kulur amale afurakotin amale saat ini jadi wakayu, umnaf jebinya hati ni miti tinjai, ras sega Kristanu ni umnaf jebinya wama tak kugu curan deh, afurakur kulur anggar wagu curan deh, kalau ni wakayu fatok, afurri wakayu gafarufu safagati juru fiduranda, afurakur kulur gafarufu sajabati juru lafizuranda. Gava afurri wakayo jinini ojetan ture zero babel gara gudda to kotudar abate asloko sumator baradu bata. Ati tullu humnak abesa ati mali. Ati zero babel duratti lafa walkita intata. Tullu humnak abesa ati mali. Amma. Apur kurkulun bimal je cajer, kini mafuru aku yer bimal je cajer, je cura gara, isa zerbabel dular abad itu tasa, jadi ramah zerbabel itu tasa amiti, ramah zerbabel itu gara iba amiti, amafuru kurkulun tu, malta tertinggi, dirre kur kita sah tertinggi le, kalau ni waka iya fatok, frotaku, bolotaku, hara, malin ni walda kristal dular abad manju anggila dular abad, kota ulga vanna, apur kurkulun ifne ko bade majira. Kanaf tulu gudah nurul abadi, kanaf wangeli ada mudi, kanaf wangeli mila furudi, malay wangeli huna hujatuti of kesa kaba, dendeti of kesa kaba. Sebab furukul kulu dimene huna jabenyan, sistemi mata kenya jijirane, akka nuti tulti, akka nufta utti, wangeli ada mesu jeneta tafigoni malay. Afura kurkulu marianne, afura kurkulu nualtane, afura kurkulu raragenye, itu anggela kapan nebane, biya lawan Allah. Nama bayi sekarang guftat fiduran deh. Harra garu afura kurkulu ibne ko baginya ti figa jira. Orang Kristen ada debu kamna. Orang Kristen ada enyuda, Kristen, Kristenota. Orang Kristen huntum tu, kira afura kurkulu ti debu kamna. Afur kurkulu jini wal tadi segera afur kurkulu adabam ni lagu kamna, beku kamna, wal tahu kamna, wal fletu kamna afur kurkulu jini wal fenya kawatju kamna, wal baru kamna afur kurkulu jini semua ijaru beku kamna, afur kurkulu jio ini jaru teko pakai nyomawan jarung kamna, pakainya, wal dan kerstana biji kena kisati kurkulu ni urat ti ya aniwa kayu wakit patan wal dah kurkulu danjira. Yo acila lesra lekaru, namun ni walda gur gudang kan kita senami bayian muhinjran. Walda gudang kuni, ya mu ijaran ni, namitu ijar, namitu injiran ni ijaran ni yujenne ya leuki ya ane,
namni walda kana ijare dur turaniru wori walda na jaran duri turaniru baye turan jechuda harragaru esrakan yo abban sani du yo kaka yun sani du yo julen sani jirti harra julen sani esrakani waldan duwata hubanna mata sati ga fa hirkati afur kulu ke saga fa bainamni walda duwa goda afur kulu male walda kristana ta kristano no lit qabamu indanda walit qabamni kristano ta da afur kulu male hinta malif guftani yesus malte de humna itun fratin jerusalemi ti baina ajel bartota saga ni gorsi gorsi gufta yesus bartota gorsi gorsi gudda to kotti dubate gorsa mali tirubate humna itu in fratin jerusalemi ti hin baina ajel gava humna fratan gava furo qulqullun dufu isin jede lugaba to ta ko hin ta tu jede harra wangel ka ke nyake sajru kuni gutumma wiya la farra gawu tu irajru mana mana ke nya har kuma ke nya ke sa ta ajra wangel ligaru humna de mu dafi humna faisu de mu dafi humna ojjechu dandu of kesa ba male kan do to ko ta umiti galan waqayyo fata fakkenya namni birri mana banki kesa yemu ka ittin daldala garagara goda male birrin callu male enta ojaniti namoni tinna gadu ittin bua fi dubetu wangel kuni biya la varti samuna mota funduma argachu ka balapena mota argachu ka balalota argachu ka baitu wangeli kun nama barbaachi saychuda wangeli kun jireenye ychuda lubbun nama da wangela kana wuji walar gachu qabdu ditti makamu qabdu ditti feenye qabachu qabaychuda kambra bra gaudaf of kasu wal kasu miti of makenya ville yo amma ke satti sababa furo kulkulun ge kefamu ibli sababa ke kesa afuro kulkulun tirrateti sababa hun humna fi jabenya nakaz zeruba bel gara gudda dimi harra gara guddani fisikali dani nurra abata inje gara gudda yawm ma ke sti fisikali fulra ke nyetni dal gara gudda narra isajra enni sir babel dur abata isajra sababa gigis afra gurkulu rande debia injirre lapena ma ke isajra gara gudda gara okatan lapena ma ke okati taajra jeju kana blak masagale namadu sagale waqayyo da gara namadfu nami hundumtu sagale waqayyo diba sagalen waqayyo guya hunduma sambata hunde gade labsama yokinimmo illallaba lapena ma wajju largatanju jijjigami dufanju hikami dufanju kana namna kasmatti inde de biyaje jechuda kana farra gamanu barbaachisa yaade kana mali jijjiru dandeenya mali ni kama fidu dandeenya mali firmata fidu dandeenya yojenne zerbaveli takuma dubbatame harra afura kulkulu jin wal tawqamna afura kulkulu jortir feenya gochu qamna na jabeenya ni diibna no manu fingoni amarratti amma matti humna jabeen womanu fingoni gara diibu deemne jennani afura kulkulu male inni yunu diibe kada tikkeenya gara diibu ta tajajilli ke nyagara ibute garri harre esanam kristano ta ke sanam meta ajra jechara gari gurgudda enne serwa bal fulra abali sonarra lapena muta ke sakagale ta ajra samni israili saati me kapda ta sakale wa kora gaturan harre garu ta ani namni tenye sakale wa kora gauda fi yerom rasab dadamne jira jechu kumali di qobakin afura kurkulu din walta ate tinjiru jechu tarfur kulkulu ji wal kaba de mete chur ko changeñ wantani wajeta jir wantani du binkeñ ta jajilli keñ ta jajilamni keñ afur kulkulu ji wan tawul fu de mete ko baade ma jir rechu humna ab jabe nya jechu na afro ta ko kotta gra afur kulkulu te debina kisman kum la ma afur turba kana me afur kulkulu ji wal tawqamna afur kulkulu ji wal tane jenna hinu che tawaqeyu har tawaqeyu hojeta jir afrika ke satiba kisman tawaqeyu wan gudda goda jira ورفر كل كل وجي ولتان ورفر كل كل وجنيني ونفر كل كل نجر اغاني كرافر كل كل تغرسي سر ادي مهرى واقيو كربوت سوان غودا وجي تاجر هيچوتا كنافي هررا بيه كانكي ستي بيه امريكا كي ستي افرو كل كل توار باتيسا
Afurukul Columbia, America is a timberbatch changer. Be a Hunduma is at Furukul Kulun Barbatisa. One tibuk on Raja to book of Furukul Barbatisa. One tigam and Raja to Furukul, Wajini, Waltani, who come next to Afurukul Kulun Jabes Sala. Afurukul Kulun get Gisala. With the Furukul Kulun, what did the case of Ukanjo? The Furukul Kulun, the Wolulunjo. By Yeni. Tajajila mukinya, tajajila kinya, lola angkang gude. Alif. Afro kulkulu wajininjiru. Kanaf ya afro toko, harra dibbani dibbinu lamni, wangu chajiru nuf galudi detanan, afro kulkulu tunur kinjiru juda. Akkas mati dedabahir juda. Akkas irubabil. Umnaf jadinya. Galudi bina kasirani. Humna jabeenya miti afro ko timale harras ya afro tako ya bulo tako afro wa kayo timale humna jabeenya wa tako angu nu inkanu baye dadabnira ulan kristana eddu dadabti amma garu harra garu yero qamma ammas afro qulqulujin waltani waji wa kayo jejju daf Mekota in Kana, Oli Kenya Sinka Kavna, of Kenya Visinkana. Afurukul Kulun Lava Mijane, a Kamichatuda. Afurukul Kulun, Jajabi Sada. Afurukul Kulun, Deragatiki Sada. Afurukul Kulun, Parisada. Afurukul Kulun, Lavada. Afurukul Kulun, Parsisada. Afurukul Kulun, Rajudanda. Afurukulun, Katatudanda. Kristana, Kesa, Gurikano Jetudanda, Afurukulumale, Homatoko, Nemitoko, Wagachu, Indendo, Kanamo Kristana Wabeka, Malifi, Uftaisus Maltede, Afuri, Sana Isinumatubeka, and Sinke Sajirati, and Sirati, Sinke Sajirat, Savanu Kesajiratu Benetula. Wherever Kulkulun Kesa injure, Rafuaka Yokesa injure, wherever Kulkulu in Began. Afurukulu jin, amin jenni, afurukulu furani, wari erga muta furatani, harramun simbo, hiroke nyetti, afurukulu kristo yosi juwa furani jira jechula. Kanafi, sa kristo si wajin furani harrakota afurutaku, sa kristo si wajinin argani sana afurukulu hingannu. Isa wajin mali uji chundan deyma. Kana tau daba annan, humna wajabenya ta. Humna wajabenya nemo, wanti toko yu intaw. Humna wajabenya na tibubuli, Humna jebinya nanu jeda jeda liyadu fi yalun. Buat aku fidun dan dawe juga. Kana harra waak ayu jini no jenni no jenni. Afro kulkulu juwal tau kamna. Umni afro waak ayu mo. Nugar garu di no jinjira. Kesumati kumla maaf kut atur bakana me. Kota afro waak ayu jin. In kani afro kulkulu juwal tani kani u jinna. Afro kulkulu imu nugar gara. Isa kana dur iba turre. Akazir Babel Jetura, Gargudan Dur Abate, Garamarin Dur Abate no more. Zerbabel Dragal would die your Abate, Nudramatur Abate. Mining Dur Abate. Mal Ibajra, Yokinimatun Ibajra. Sanun Ibajrus, Sir Ibajrus, Afurawak Yojun, Waltani, Afurukul Kuluran, Woligele, Wichichukamna, Afurukul Kulunimo, Gavan Wojintau, Wantun Duntum, Salvata. Wakayuf kerana digudana tu. Wang gunung dua mamo ulfina wakayuf TV gocuk amna. Tokofang wang gunung ulfina wakayuf gocuk amna. Kesuman perakan kesatii wakayun ulfina wakayuf kenu amna. Wakayun kabajuk amna. Wakayun kabanye jenan esmat tilling kabajamna. Wakayuf jinin yobane wakayuf jin yogalle uka ingkam. Yamun sinin jero ilolam jero emiti. Hata umale Dina lalamnani waqayyatu dina nurralula. Waqayyu lalamnani enyutu nurralula. Kanafi lula waqayyu lalululu. Lullinu ilullumo lula waqayyu lalul thawqaba. Lula sa waqayyu lalul kamna. Gafa lali waqayyu lalul kamnu. Gafa su waqayyu nwajjinta ajjuda. Akkayada waqayyu tibani akkayada waqayyu tiyogalli. Wantita unduntu garu mafta ajjuda. Male namayada waqayyu kesajru nama waqayyu mo. Dini yakin setan ini lalu je canggih ramai ti. Namu tahu agak yo setan ini lola.
Atau male, wang kulun tu afur kulkulu ya kuni afur kulkulu nugar gara afur kulkulu humna nufta. Afur kulkulu kampra ogusa si tanasa tila. Lepi nama kesa hinerga. Kesa nama kesa kan tinar guran tin. Kesa nama kung gerala fa isajala. Aka kan ti gerala fa jalati. Ogusa lo kata afur kulkulu ngaru isma kana hinerga. Gerala nama kesa Lepi nama kita fungkol cakap gugan dan dau afur kulkulu dua ada. Dibin segelen wak ayu kuni ifa. Dibin segelen wak ayu kuni mo dibin wak ayu kuni mo afur kulkulu malai ikamun dan dau. Abun tefir ekaye segelen wak ayu kan hikul afi dan dau afur kulkulu dua ada malai ikamun segelen kunci cula. Hanggamil leh kuatin amni hanggamil leh bisen amni yo afur kulkulu dan tay malai dibin wak ayu kan ijatok kulai hikuf. Dubatu indendo, afur kulkulun keru nama dubatji sudanda. Petrus fa duri tu afur kulkuluni wajib oleh energi wakini mo afur kulkuluni kunguta mindura sudata tu. Gak afur kulkulun frate keru semua tak ketika lubuh head dua tu dubate, uga bahe nama utawa aja kerana gufta tidipsi sudata kumale. Kalau ni warga yufato, karena fi afur tu ko afur kulkulun berbaca saja canggira. Humnavi jabenya angkuran, wama tak kucu indendeng. Afrokul kulungaru hunduma kucu indendeng. Wagaiyo ofisatin munagar garu wagaiyo sinai bisu amaku yabrati naga wagaiyo tin. Amin.